ميمي، أبغى منك حاجة ثانية. أبغاك تعلمينهم إنهم يكونون مبتسمات، بشوشات. مو إنه طبعا إحنا نعرف إنه لهم ظروف، هم بعيدين عن أهلهم. بس ميمي لازم أنتي تعلمينهم إنها تكون مع المدام، إنها مبتسمة، إنها بشوشة، صباح الخير قبل لا تدخل تنام مدام تبغين شيء. مو تروح تخمد والمدام ما تدري هي نايمة هي قايمة ولا. فوصلهم بس على السريع ميمي النقطة هذه. ማዳሞቻችሁን ጠዋት ከመኝታችሁ ሲነሱ ቀድማችሁ ስራችሁ ሲጨርሱ እነሱ ከመኝታችሁ ሲነሱ ሃይ ማዳም እንዴት አደርሽ? ምን ያስፈልግሻል? ምን ትጠጪያለሽ? ምን mana madaamii yeroon hojjedhu dogongora guddaa kanan dogongoru baay'eetu jira jechuudha. Namni gola madaamii keessa gaafa hin hojjenne namni hin dogongorre hin jiru. Wanti kun nu hunda fayyada. Mana madaamii keessatti hojjettee milkooftee galuuf baay'ee si fayyada. Egaa madaamiin tuni sarraatinyaa haaraa fiddee garuu mana san keessatti maal gochuu akka qabdu itti himaa jirti jechuudha. Ishiidha afaan arabaatiin galuu dinnaan sarraatinyaa ishii duraanii kan mana ishii hojjettu akka afaanitti ittee as torongomtuuf gootee jirti. Isinillee ni fayyada waan ta'eef viidiyoo kana hanga dhumaa dhaggeeffadhaa. Egaa shamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafartan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakka alii fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa hordoftoota kiyya viidiyoo kana laayik sheer gochuudhaan jalqabaa isiniin jedha. Garuu viidiyoo hanga dhumaa dhaggeeffadhaa isin fayyada. Egaa baay'een keenya gola madaamii keessatti yeroo dhufnu baay'ee wantoonni nu rakkisu baay'eetu jira. Biyya akka ba'aniin bara waan hundumaa milkoofnee gallaa miti. Yookaan milkoofnee gallaa yookaan hin milkoofne hin beekamu jechuudha. Maaliif anamma biyya Feerusii deemee nan milkaa'anan hojjedha jedheen deemee ture. Garuu odoon milkaa'inaan gale. Milkaa'inni sun immoo isa dhumaa jettanii namoonni fudhattan jirtu. Kufaatiin tokko isa dhumaa miti. Kufaatiin barnoota, kufaatiin barumsaa wanti hundi jechuudha. Inni gara viidiyootitti yeroon sin fide jechuudha. Nagaa gaafachuun nama tokko ganama yeroo hirribaa kaatee assalaamu aleekuu jechuun ijoolleen sodaattan ni jirtu. Yookaan qaanii ani duraanii nan sodaadha maal naan jedhu laatan jedha. Amma garuu beektanii madaamin xiyyaawwan akkasii sanna gorsitti turte. Amma obboleewwan madoomii xiyyaa baay'ee na jaalatu. Yeroon mana isaanii dhaqe yeroon isaanii dhaqee nagaa gaafadhee harka isaan fuudhee bakka akka isaan dhungatan toonanni jechuu baadhee ittiin tolu jechuudha. Ani duraan isaan irraa nan sodaadha ture. Akkasumas immoo ganama yeroo hirribaa kaatu madaamiin kan jaalattu jalqaba irratti jechuudha. Shiyyoo kaatee saalonii kan jirtu ta'ee akka tasaa jechuudha. Dhattee jalqaba irratti assalaamu aleekuu jetteeni maalan sii kenna maalan sii godha maal barbaadda yeroo jettuun baay'ee gammadu jechuudha. Waan kanatti ni gammaddi jarri. Itti aansuudhaan waan tokko yeroo nu ajajan inshaallah jechuun sunan hojii natti fakkaata beektanii hojii natti fakkaata duraan. Innaa madaamiin kana hojjedhu san hojjedhu sin jette inshaallah jechuu jedhu kana fayyadamaa dhugaa. Inni kun bu'aa guddaa qaba. Ani argee jira waan ta'eef. Ani duraan yeroon ajajan nyaaran guuraa beektanii nyaaran guuraa bifan badaa yookaan immoo dadhabeen jedhaan jechuudha akka tasaa. Inni sun dogongora akka ta'e garuu naaf galee jira. Hojjedhus hojjechuu baadhus fuula ifii kolfiitii inshaallah jedhiin isa jaalatti jarri jechuudha. Gaafa san si jaalachaa deemu. Wanta tokko yoo dadhabdellee booda yeroo biraan hojjedha ati karooratti baafatta. Hojii mana madaamii nan dhiibaa duubaa hin dhiibaa fuulduraa hin dhiibaa yoo jette hin duuta malee hin xumurtu. Dhugaan sinitti hima hin miidhamtu malee faayidaa hin qabdan. Jarri kana godhi san godhi as godhi ol fuudhi gadi fuudhi yoo isiniin jedhan isin akka isaan sin ajajasanitti olan fuudhaa gadan fuudhaa olan deebisa yoo jettan of miitu malee wanna tokkoof hin gootan jechuudha. Miidhama qaama keenya irratti fiddu. Kun anarra waan ga'eef jechuudha. Ani hundi keenya sun ani amma duraan gorsan qabu dhugaan siniin jedha har'a warroonni har'a dhuftan warroonni hamma dhuftan bar warra waaqayyoon sin eebbise har'a viidiyoo kana dhaggeeffattanii namni viidiyoo kanatti fayyadam bu'aa argata. Ani kalecha bilbila malee hojjechaa ture. Bilbila hin qabu nama guutuu bilbila jedhamu naan kennine jechuudha. Dhugaan sinitti immoo bakka bilbilli saraatinyaadha hin kennamu jedhanii ani afaanis hin beeku afaanatti barachuufis nan taaggala bilbilaaf iddoon kennine anis jechuudha.
bilbila naa kennaa akka ammaa kana sanatti illee ka maal goonaree warri biyyaatillee akka ammaa immoo minaaminni kun hin babal'anne anis bilbilaaf hin dhimmamne jechuudha. Hojii qofaaf kan dhimmame yeroo sanitti iniif galeenti wanni isin jechuu barbaade wantoota hojjennu kana isaan nu ajajanii nu hojiitti karoora baafanna. Kana sa'aatii kana hanga kanatti hojjedha. Kana sa'aatii kanatti hojjedha. Fakkeenyaaf kaan gara galgalaatti qooddan, kaan ganamatti qooddan. Deebinee manni isaanii guddaadha. Guyyaa tokko har'as borus iftaanis osoo hin taane karooratti baafatte laal bakka xuraa'isan karoora baafatteeti torbeetti gizee tokko uffata qulqulleessita mana kana. Wanti yeroo hunda qulqulleessuu qabdu bakka kamiidha? Bakka yeroo hunda isaan taa'an. Bakka yeroo hunda madaamin dhattee laattu san yeroo hunda qulqulleessi bakka san. Kaawwan immoo karoora itti baafadhutu torbeetti al takka takka bichaa qulqulleessi. Torbeen tokko guyyaa torba of keessaa qaba. Dilbata irraan guyyaan jalqabaa ammasitti wiixata guyyaan dilbata guyyaan akka Saudi Arabiyaatti guyyaa sanbataa yookaan dilbata guyyaa hojii jalqabaati. Guyyaa sanirraa dilbata kifilii kana wiixata kana kibxata kana roobii kana kamisa kana jumaa kana qidaamee kana jennee karoora itti baafanna jechuudha wanta hojii keenyaa sani. Saniin booda madaamin teenya yeroo nu ajajjutti madaamonni jaalata fuula kana. Kanti nyaara guutuu kana madaamonni kan jaalatan akka yeroo hunda akkana. Anama mana kanatti yeroo hundumaa fuulli kiyya akkana kanatti nugaa shantaa yeroo ga'a. Amma jechuudha dhugaa isinitti hima jara harkatti galfadhee kana hojjedhu sana hojjedhu kun xuraa naan hin jedhani jechuudha. Maaliif jalqabaa akkan dhufeen gara bilbilaa sun tane gara hojiiti dhugaa madaamii yoo haatu bakka hin beeku jechuudha. Gaafa noggaa fixu garuu isa san karoora kiyya baafadhee ani haala hojii kiyyaa sirreeffadhee jechuudha. Wanta hunda ishii ilaaltu nutuudha. Yeroo hunda hin jettu yeroo keessummaan dhufu bantee ilaaltus nutuudha. Bakka na amantee itti dhiiste. Anis immoo itti dhiise immoo hojii isaanii. Sababiin isaa bakka wal daganne kaa walii galle kaa siniif galee walii galleerra. Jireenyi akkasitti malee jireenyi dhiibuu gottotu miti. Jireenyi bilxummaadhaan deemti. Jireenyi karooraan. Deebitanii immoo biyya Arabaattis yeroo teechan biyya Arabaatittis yeroo hojjettan jireenya gola madaamii hojii mana madaamii qofatti karoora baasuu osoo hin taane jireenya mataa keechaniititti illee karoora baasuudha. Amma bara 2017 keessa kan dhufte maalan hojjette? Bara 2017 sani maal hojjette? Fooyyooftee bara 2018 sani waan wayii goote 19 biyya kee galuu qabda. Akkasitti karoorsuudha jechuudha. Yoo isin jettee maallaquma argattee maallaquma san bakkuma argitetti firfirsite karoora hin qabdu yoo ta'e wanta ati baastu karoora malee yoo ta'e dhugaa isiniin jedhaa ni kuftu malee biyya ormaatii galuu hin dandeechan. Jireenyi karoora malee hin taatu. Dhugaa isinitti himaa. Ani waggaa lamaan duratti karoora malee hin jiraadhe. Maallaqa waggaa 3 ani dhuguma dhugaa isinitti himaa. Odoon seenaa koo isinitti hin kolfitus hin gammaddus jechuudha. Gara tokkoon hojiin kiyya waggaa muraasa keessatti wanti hin hojjedhe nama kofalchiisa. Waggaa dheeraa wanti ani balleesses nama kofalchiisa dhugaan isinitti himaa. Inna namni iddoo gongore gorsa hin qabu. Wanti ani hojjedhu karoora hin qabu. Karoora malee deema. Karoora malee erga. Birriin bakka ishii seente. Birriin waggaa 3 waaqa seente, lafa seente, gammoojjii seente, baddaa baate, badda daree buute hin beeku jechuudhaan isiniif gale. Kana jechuun karoora malee ture yeroo sani. Bilbilas hin fayyadamu. Wantan godhu hin beeku. Akkanumatti hin jiraadhan ture. Garuu yeruma san immoo gaafa bilbila qabadhee viidiyoo garaagaraa laaluu eegalee, gorsoota garaagaraa dhaggeeffachuu eegalee, nama wajjinis haasa'uu eegalee, namnis yaada naa qooduu eegalee, wanti hundumtuu golli ormaa hanga sammuu kiyya bilcheechaa dhufe yaadni naa gale. Jireenya kootti karooraan baafadhe. Nama takka dhaga'uu hin dide. Dhugaan isinitti himaa. Nama takka dhaga'uu hin dide. Waa'ee warra biyyaa waan isaan naan jedhan konguma dhaga'uu hin dide. Kiyyatu ta'aa bichaan fide. Kana nan godhan jedhe nan godhe. Sanis nan godhan jedhe nan raawwadhe jechuudha. Wanni kana isiniin jedheefi
yoo karoora hin qabaatini waggaa 20 odoo biyya ormaa hojjette hin jijjiiramtu dhugaan isinitti hima. Shamarri biyya arabaa cimtuu ta'uu qabdi, ogeettii ta'uu qabdi, jireenya ishii keessatti karoora baafachuu qabdi. Maallaqa asitti hojjetee fidaami maallaqa keetitti karoora baafachuu qabda. Akkuma gola madaamii keessatti yeroo hojjettu karoora baafattu maallaqa baatiin argattu sanittis karoora baafachuu qabda. Kana ta'uu yoo baate hin jijjiiramtu. Maallaqa ji'a waggaa tokko hojjedhee waan kana gochuun qabattee murteessuu qabda malee eebaluu rakkadhe hin dhufa rakkadhe yoo sin jedhe ji'a ni baasta yoo ta'e biyya arabaatiin galtu. Egaa viidiyoon irraa qabadhee dhufe kanuma fakkaata. Ani viidiyoon daqiiqaa 10 yoo ol darbee hin jaaladhu. Anis namni dhaggeeffatus hin nuffa waan ta'eef waa'ee kana viidiyoo biraatiin siniif hin deebi'a. Yoo yaada koo kan jaalattan ta'e kan sinitti tolu yoo ta'e waleemee karaa kamiin deemtee jireenyi keessii fooyya'e jettanii yaada narraa fudhachuu yoo barbaaddan jireenyi kiyyaa ani guutumaan guututti guutuu ta'eetii miti. Eegalee guutuu ta'ee miti. Garuu akka shamarran biyya arabaatitti waan tokko haga tokko jechuudha. Haga tokko yoon gale ittiin jiraadha kan jedhe haga tokko fooyyessee jira jechuudha. Iniif galee kanaaf haala kamiin deemteeti? Kaleessa haala kamiin maallaqa kee maal gootee balleechaa turte? Naan jettanii illee na gaafata siniif hin deebisa jechuudha. Maallaqa waggaa 3 bakka hin geeche hin beeku siniifan hima bakka hin geeche hin beeku garuu bakka hin geeche dhuguma. Garuu namni gaafa ofitti deebi'e waa baay'ee barata jechuudha. Iniif galee akkasii laayik gochuudhaan jalqabaa viidiyoo kanaa hiriyoota keessan biraatii qooda keessattuu yee madaam qimamochi jechuudha. Yee madaam qimamochi. Kana fakkaataa turtii na wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaadhaa hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtii turtii isinii